Qubeen baa kun sagalee mataa isaan qabuun je yoo akkanatti aan bira dhufee baataa gabaabaadha. Yoo akkanatti aan lama qabaatillee baa jee dheerataa jedha. Akkasumatti illee baa kana bira yoo een dhufee be gabaabbatee akkanatti illee immoo beeta. Asitti hoo bii ta'a akkanatti ammoo bii ta'ee dheerataa. Akkasumatti illee dubbachiiftuu ooti yoo fudhattan boo akkanumatti illee boo jedha. Asitti ammoo bu akkasumatti illee buu jeeti dheerataa jenneeti haasa'u turre. Kanarraa wanni baranne maali? Sagaleen kun hiika mataa isaa danda'e hin qabu. Sagalee bineensa illee baasuu danda'a jenne yookaan hoolaan faallee baa jedhanii baasuu ni danda'an. Garuu hiika qaba jechuudha miti sagaleen. Sagaleen tokko garuu hiika ka qabaatu yoo maal ta'e jechuudha. Yoo sagaleen biraa isa bira dhufe jechuudha. Hiika kennuu danda'a akkasitti. Fakkeenyaaf sagalee dheeraa baa jedhu kana bira ka biraa la hajuu gabaabaan tokko yoo bira dhufe maal ta'a jechuudha. Baala ta'eeti jecha hiikaa qabu tokko ta'a jechuudha. Saniifuu sagalee biraa yoo finne maal ta'uu danda'a jechuudha. Jecha ta'uudha danda'a jechuudha. Saniif jechoonni maalirraa ijaaraman jechuudha. Sagaleedhaarraa ijaaramanii jechuudha. Adeemsa kanaanii karaa dalagaa amma dalaguu deemnu tana deemna. Maal jedhaa jechoota armaan gadii sagaleetti gargar baasuun barreessaadha jedha. Amma kun as ka jiru kun jecha luka jedhu qabdanii jecha kana gara sagalee jalqaba isa uumte gara sanitti gargar baasaadha ammoo inni barbaada. Saniif jalqaba sagalee luu jettuun dhufe isii sanarratti sagaleen biraa akka tajaamtu dhufteeti jecha luka jedhu kana uumte. Isin egalee amma yaadna kiyya. Barsiisa. Haaya. Amma haala saniini jechoota kanneen maal nuun jee jechoota armaan gadii sagaleetti gargar baasuudhaan barreessaa nuun jee jechuudha. Haaya mee isiniif hin kannaa waliin dalagaa adeemnu mee gannatti ati eegali. Jecha kun ka waca kajuu kun sagaleen inni irraa ijaarame dura jecha dubbisii sagalee kamii fi kama irraa uumame. Barsiisa ammasii nutti tanaan hojjetama fi qabattee tokko. Haaya itti oofaa. Waa Haaya. caa. Sagalee gabaabduu waa jettuu jira. Sagalee gabaabduu waa jettuu qabaachuu ture. Achi booda ammaas biraa gabaabduu ca jettuu Sagalee jira. gabaabaa caa. Saniifuu walitti dhufanii isaan kanaatu jecha waca jedhu kana uume jechuudha. Haaya kanas jalqaba haaya gannatti. Raayimaa fixeeti gannatitti deebitee haaftu. Mee kana jecha dubbisiiti jecha kana dhuka jedhaa. Sagalee inni irraa dhufe. Dhuu. Sagalee gabaabduu dhuu jettuu fi achi booda sagalee gabaabaa kaa. Kaa jettu irraa dhufe jechuudha. Gaariidha. Haa tana biraa dhufnu jecha isaa dubbisteeti akkasitti sagalee. Mana. Sagalee gabaabaa maa. Sagalee gabaabaa maa jettuu fi. Ida'uu sagalee gabaabaa naa. Ida'uu sagalee gabaabaa naa jettuutu walitti dhufe jecha mana jedhu kana uume jechuudha. Haaya kanallee dubbisii gara sagaloota as keessa jiranitti gargar baase. Kii sagalee gabaabaa kii. Dura jechicha isaa dubbifta. Kitaaba. Sagalee gabaabaa kii. Achi booda. Ida'uu sagalee dheeraa taa. Sagalee dheeraa taa jettuu jira achi booda. Ida'uu sagalee gabaabaa baa. Sirriidha. Sagalee hanga kanarraa jecha kun uumame jechuudha. Kitaaba. Akkasi. Haaluma kanaan itti fufna. Wal gargaaraa deemtanii sinummaani
Itti fufnee gannata ammatti fufeeti. Ayyee barsiisaa. Jalqaba jechaaf jiru dubbiftaa achi booda sagaleen jecha kana uuman maal akka ta'an nutti himaa deemtaa jechuudha. Gala jedha tokkoffaa. Hin jedhu gala hin jedhu. Gala ga le Sagaleen isaa ga duubarraan dheeraadha ilaala asitti. Galaa jedha. galaa galaa Haa, gaan gabaabaadha laan dheeraadha. sagalee Galaa gabaabaa gaa jettuu fi dheertuu ammoo laa jettuutu walitti dhufee jecha kana uuma jechuudha. Haa, itti fufii jecha dubbisii jalqaba achi booda sagaloota jecha kana uuman himaa deemta jechuudha. Itti fufi. hariiroo hariiroo Sirriidha. hariiroo Hariiroo jedha jechi isaa. hariiroo Sagaleen isa walitti dhufanii isa uuman haan maali jechuudha. gabaabaadha. Haan gabaabaadha. Roon dheertuudha. Roo malee sagaleen biraan jiru achi dura. Haan jira. Riin dheertuudha. Roolleen dheeraadha. Sirriidha. Akkasitti hariiroo. Haa, of eeggannoodhaan dalaydanii itti fufi jecha kanatti. Dabaree Sirriidha. Dabaree jedha. Haa, sagaleen yaa tokkoffaan daan gabaabaadha. achi booda Baalleen gabaabaadha. sanitti aansee Reen dheeraadha. ree saniifutti sagalee sadeen kanaatu jecha kana uume jechuudha. Hayyee itti fufi jecha isaa dubbisii achi booda sagalee isa uuman maal? Hiriyaa hiriira Haa, hiriira jedha. Haa, sagalee gabaabaa. hiriira kan jedhu hiidha. Achi booda Riin dheeraadha. rii dheeraa achi booda sagalee gabaabaa. Raan gabaabaadha. Irraatu uumame jechuudha. Haa, gaariidha itti fufi kana. Okay. Lama Manoo kana qalaman keenya kan san dura jira. okay. Hiriyaa Sirriidha. Haa, hiriyaa jedha. hiin gabaabaadha. Ahaa. Rii. Reelleen gabaabaadha. Tolchi gaa hii gabaabaa rii gabaabaa fi sagalee Hiin biraa gabaabaadha. Riin gabaabaadha. sagalee biraa yaa dheeraa irraa uumame Yaa jechuudha jechuudha. dheeraadha. Haa, itti fufi jecha isaa dubbisii jalqaba. Qalama Haa, sirriidha. baalleen qaan Sagalee qaayattu gabaabaadha. gabaabaadhaa fi Laan gabaabaadha. Maalleen gabaabaadha. sagalee qaayattu gabaabduu laata jettu gabaabduu fi akkasumatti illee maata jettu gabaabduu irraa Maalleen uumame itti fufi. Barana Sirriidha. Barana jedha. Sagalee inni irraa dhufe. baalleen gabaabaadha. Raalleen naalleen gabaabaadha. Sagalee gabaabduu baay'attuu fi akkasumatti illee irraa akkasumatti illee naata jettu irraa uumamte itti fufi. Kabaja Kabaja ka jiru. kaalleen gabaabduudha. Baalleen gabaabduudha. Jaalleen gabaabaadha. Sagalee gabaabaa kaa jedhuu fi baa ka jedhu akkasumatti illee ja ka jedhu irraa jecha kun Gabaabaadha. uumame jechuudha. Hayyee gannatti galatoome. Itti fufi shaartu. Hayyee galatooma barsiisa. Abshirii. Daddabaadha dafnee oofna. Hayyee waan dalagu jiru harkaa jirtaa miti. Achi booda dubbisii jalqaba jecha isaa dubbiftaa sagaleelee waliin dhufanii jecha kana uuman maal akka ta'an gargar baasu jirra jechuudha. Itti fufi. Goofaree jedhame. Goofaree. Sirriidha. Goofaree jedha. Sagalee jirtu. Goo dheeraadha. Sagalee goo jettu dheeraa akkasumatti illee faa gabaabaadha. faa gabaabaa fi Reen dheeraadha. ree dheeraatu Ree walitti dhufee jecha kana Ayyee. jechuudha. Goofaree. Itti fufi. Walaloo jedhaman illeen. Walaloo Walaloo waan waa gabaabaadha. gabaabaadha. Laa gabaabaadha. Loo dheeraadha. Sirriidha.
Kan itti aanu Ayyee. mm, Miriisa jedha kun. laali Misira. Misira. ah, Misira. sirriidha misira jedha sagalee inni Misira. irraa dhufu Mii gabaabaadha. Siin gabaabaadha. Raan gabaabaadha. Dhageessee barsiisa. mii Mii gabaabaadha. ah, Sii ah, gabaabaadha. akkasumatti illee Ra- raa Raan illee gabaabaadha. jettuu gabaaba irraa uumame jechuudha itti fufee Bosona. Boon bosona gabaabaadha. Soon. boo gabaabaa Soo gabaabaa. soo gabaabaa Naa akkasumatti illee gabaabaa. naa sagalee jettuu gabaabduu irraa uumame jechuudha kanaas dubbisi Ciqilee jedha kun. Ciqilee. sirriidha cii gabaabaadha Ii. Ii gabaabaa. Ii gabaabaa. Lee. Leen dheeraadha. leen dheeraadha jechuudha sirriidha itti aansi Rasaasa. rasaasa Raan jedha gabaabaadha. raan gabaabaadha Saan dheeraadha. saa Saan dheeraa fi gabaabaa malleessa. saa biraa gabaaba irraa Saa uumame jechuudha gabaabaa. itti fufee Ayyee. Lagannaa jedhaasaa. hin jedhu sirreessi Laaqana jedha. sirriidha laaqana jedha amma sagaleen isa uumte Laan dheeraadha. Aan gabaabaadha. Naan gabaabaadha. sagalee gabaabduu laa jettu dheertuu laa jettu akkasumatti illee sagalee gabaabduu qaa jettuu fi Aa, sagalee na gabaabduu naa gabaaba. jettu irraa uumame jechuudha. Limutti fufi waan dalagaa jiru sii galee mi? Taayye. Kan garuu torkiin garee kun seenaa jira. Garuu naa galeera. Itti fufi Ba ba bu ra baabura baabura jedha baan dheeraadhaan sagalee baa jettu baa dheertuudhaa fi buun gabaabaadha raan gabaabaadha. akkasumatti illee raa gabaabaa irraa uumame itti fufi kana dubbisi na jabanaa sirriidha jaa gabaabaa baan gabaabaadhaan naan dheeraa sirriidha jabanaa sagalee sadeen kanarraa uumame itti fufi daraaraa sirriidha daan gabaabaadhaan raan dheeraadhaan raan dheeraadhaan raan biraa ammas dheeraadha jechuudha gaariidha kan itti aanu karoora kaan sirriidha gabaabaadhaan roon dheeraa ayyee raan gabaabaa akkasumatti illee raan gabaabaadha kan itti aanu jecha dubbisi shaqaxa shaan hundinuu gabaabaadhaan barsiisa. Nutti mi'a isaa eenyu shaa gabaabaa Shaa gabaabaa qaan gabaabaa xaan gabaabaa. sirriidha kan itti aanu La su suma la su mu da sumuda akkasii sumuda jedha akkasuma addeessaa sumuda sumuda saan gabaabaadhaani saa osoo hin ta'in suu gabaabaa jira suun gabaabaadhaani muunillee gabaabaadhaani ayyee daanillee gabaabaadhaan itti fufi asitti ganama ayyee ganama jedha gaa gabaabaa maan gabaabaadhaani akkasumatti illee maanillee gabaabaadhaan akkasii jechuudha sagalee hanga tanaatu walitti dhufee jechoota kanneen uume waan jiru hubanna jechuudha kanatti aansee eenyu jira mee caaltutti fufi Shimala. shimala jedha sagalee inni irraa dhufe Shiin gabaabaadha. Maanis gabaaba. Laanis gabaabaadha. sirriidha Shimala. dabarii asitti dura dubbisi Loqoda. sirriidha loqoda jedha ayyee
Eh, Laanis gabaabaa, qoonis gabaabaa, Ah, daanis gabaabaa jecha. sirriidha. Sagalee kanneen irraa uumame. Akka itti aanu dabarii. Okay, dubbachiiftuu of danda'e oo qabaa macamaraan. Oon sagalee of dandeesse qaba. Loo, Achi booda oo gabaabaa. Loo loo, gabaabaa fi laa, laa. oolola akkasi. Itti aansi. Riqicha, Ah, rii gabaabaa, ah, qii dheeraa, akkasumatti illee chaa gabaabaa. chaa gabaabaa irraa dhufe itti fufee. Samicha, Saamicha dheeresi. Saamicha. saamicha, okay, saamicha, saa dheeraa, Saa dheeraa. okay. Ah, Mii gabaabaa, Ayyee. chaa gabaabaa. Sagalee kanaatu walitti dhufee jecha kana uumee itti fufee. Galaana, Galaana jedha. gaa gabaabaa, Aha, laa dheeraa, laa dheeraa akkasumatti illee naa gabaabaa. sirriidha. Kan itti aanu Simbira, hin jedhu. sibiila, Sirriidha. Sibiila jedha. Ayyee. sii gabaabaa, bii dheeraa, Akkasumatti illee laa gabaabaa. laa Sibiila. gabaabaa sagalee kanneenitu walitti dhufee Sibiila jedhamu kan. jecha kana ta'e jechuudha. Itti fufnaa. Mabaatti fufnee akka itti aanu kana. Baay'ee mabaaf hin dhagahamuufinsa. Gannati. Baay'ee barsiisa. Ayyee. Eegali. Okay. Magaala. Magaala. Maan gabaabaadha. Gaan dheeraadha. Laan gabaabaadha. Maan gabaabaadha. Gaa dheeraa akkasumatti Gaan illee. dheeraa. Laan gabaabaadha. Itti fufe kana. Okay. Ma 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 ga la mal magala magala magala. Eenyu gargaaramee kana? Naaf hin galle kan barsiisa. Barsiisaan gargaaru. Maal jettan? Barsiisaana. Magaalaa. Sirriidha. Magaalaa Kun amma magaalaadha miti? Laan dheeraa tokko. Duubarratti magaalaa jeetti laan dheerate. Ka duraas illee magaala laan gabaabaadha. Ka fuula dura laan jechuudha. Saniifu tolchaa kana mee sagalee isaanitti ganna. Okay. Maan gabaabaadha. Gaan dheeraadha. Laalleen dheeraadha. Saniifu magaalaa jedhaa jechuudha. Kanatti fufi. Okay. Barataa. Sirriidha. Barataa. Sagaleen. Waan gabaabaadha. Raan gabaabaadha. Taan dheeraadha. Raan gabaabaadha. Achi booda taan dheeraadha jechuudha. Barataa. Itti fufi. Okay. Madii. Qaan gabaabaadha. Maan gabaabaadha. Diin dheeraadha. Sirriidha. Asitti hoo? Okay. Dabaltii. Maaliif? Dabal jettee irra butaata? Hundi sagalee qaban asitti. Daa. Dabal. Wal gargaaraa deema achumatti. Okay. Dabalata. Dabalataa jedha. Sirriidha. Dabalata. Saniifu sagaleen hoo?
Daan gabaabaadha. Baan gabaabaadha. Laan gabaabaadha. Achi Taan booda taan gabaabaadha. gabaabaadha jechuudha. Ayyee. Kattaan Guruu. Guruu. Garbuu. Garbuu jedha. raan eessas jedhamee gannatti. gaagura, Gaagura Gaabura. Okay, eh, gaagura. sirriidha. Gaa Gaa fuuldura dheeraa dheeraadha. qabdan, guu gabaabaa qabdan, raa gabaabaa qabdan. Guun Miti dheeraadha. Raan gabaabadha. saniifuu maal ta'a jechuudha? Gaagura. Gaagura. Eh, Gaagura. Baay'ee galatoomsiisa. Baay'ee galatoomi galatoome. Saniifuu bifa kanaan jechoota gara sagaleetti gargar baasuun ni danda'ama jechuudha. Mee jecha dhumaa tokkotu jira. Kana nutti himee shaartu jecha kana nu dubbisi. Achi booda sagalee isaa waan Ana inni irraa dhufe diriiraa jedhamee barsiisa. sirriidha. Diriiraa jedha. Sagaleen jecha kana walitti dhuftee uumtee sagalee Dii, jalqaba dii rii, jettu gabaabduu fi dii gabaabaa, eh, rii dheeraa, eh, raa dheeraa, akkasumatti illee raa dheeraadhaatu walitti dhufee jecha kana uume raa jechuudha. dheeraan jedhama. Saniifuu mata duree kana wanni baranneef waan biraati miti. Mata duree kana wanni barachuun barbaachiseef mata duree biraa haaree tokko seenna jechuudha. Kanatti aansee inninis mata duree haaree birsaga jedhamu barachuudhaaf. Mata duree haaree birsaga jedhamu barachuudhaaf akka nu gargaaruu fi waan kana gaggabaabsee irraa isin haasa'e